ajjeesu. Aynafaaf. Ee xuruu አይደለም. Xuruu አይደለም. Nama wal ajjeesuun gaarii miti. Gaarii miti, dhugaa sitti hima. Isa dhugaa sitti hima. Diina osoo taate baloo jedhe nama dheengadda gaafa Amaara Oromoo qabee jedhe san baloo jechaa ture. Haga Rabbi si gaafatuyyuu diina waan ta'eef baloo jette. Garuu wallaala afaan Oromoo dubbatu ka gaara keessa jaldeessa wajjin galee wal waraanu aynafa. Aynatti hin tolu. Intinis miti. Gaarii miti. Kanuma. Gaafa suuta lafarraa wal xalaydan isinii galuu danda'a garuu. Isinii galuu danda'a. Yaa. Akkasi suuta isinii galuu danda'a. Warra koomentii kana ijoollee wal fichiisaa jiru. Noo jaarsummaa ishi jaarsummaa loon barbaanne callisuudha. Nama wal hin fichisiisina. Ammoo ijoolleen keenya asirraa iyyuu dhiisa. Hunduu iyyuu dhiisa. Gaarii miti. Maatii koo nagee fayyaa, welcome. Wallahi gaarii miti nama wal fichisiisu. An Suudi Arabiyaa waan ofii kiyyaa deemee beekuuf gaara kana keessa. Ijoolleen waltumtan kun illee waltumuu barbaadan yoo taate, warra waggaa 5 waggaa 6 achi jiru waltuma. Miskiina karaa deemu hin tuminaati. Walitti mushaawaraa waltuma. Miskiina karaa deemu qabdanii hin tuminaa baay'ee. Miskiina guyyaa 4 guyyaa 5 waan nyaanne, ka afaan hin beekne, ka karaa deemu hin beekne. Arraba asirraa nama arrabsuuf ganda tokko arrabsuuf koo arraba namni na caalaa beeku hin jiru. Warri amma gadhe jechaa turtan, kaleessa gootanaan jedhaa turtan. Arraba yoo taate anarraa baratte warri miidiyaa guutu. Su አይደለም rakkoo miti. እኔ አውቃለሁ፣ ስድብ አውቃለሁ። እምቤታ warra kalee goota kiyya naan jedhan maa ganda guutuu iyyisiisa miti. Arraba yoo taate akka nama namni na dura nama arrabsee beekuu tiktu warri miidiyaa irraa kunarra arraba beekuu maa gotte ee አያስፈልግም። ስለማያስፈልግ ነው፣ አያዋጣም፣ ጥሩ አይደለም። Wanni amma deemaa jiru kun mahayyimummaadha. Haguma Rabbiin bar morma kana wasitti kenneefi gamanas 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 yoo ammaatti akkanattis akka laaltu hikko. Sigaleemi waan gootu keessatti, gocha keessatti, jecha keessatti faayidaa fi bu'aa isaa yoo hin beekne namaa miti. Nama jechuun ka gocha godhu keessatti waan godhu bu'aa isaa beeku. Jecha keessatti bu'aa isaa ka beeku. Arraba yoo taate asliin kama kalee muqiima arrabsee dulloota Suudi Arabiyaa gayyaaseetiin maglacaa kennisiise sani qallaan. Garuu hoolaan gaara keessatti mukaan wal gudeedaa jiru kun arraban beeku, gorsan beeku, kadhaan beeku, mahayyimiin gizee asii asii goota koo jetteeni akka xaaxaltu tamaafte wal fixaa deema jechuudha. Gowwaa fi wallaalaa gorsitu gorsa sin dhaga'u, loltuun mooyatamuu hin beeku, marii hin beeku. መቀጣጠል አያስፈልግም jechuudha. Isinii galeera? Amma isinii galee. ከመሀይም ጋር መግባባት አስቸጋሪ ነው። Gowwaa wajjin walii galuun baay'ee ulfaata. Warri baadiyyaa keessatti miskiina gamaa gamana tumaa fi muka guugaan godeedaa jiru kun wallaaladha. መሀይም ነው። መሀይም ጋር መግባባት እንትን በጣም ይከብዳል። Kanu sitti maara. Kanaaf lola amma deemaa jiru kana wallaala irraa ka'e. Lola wallaalaaf wallaala walitti kaase, wallaalaan jidduutti miskiinni waan ta'eef አያስፈልግም። ስድብ አያስፈልግም። Suudiin jiru nama qaama. Qaama Suudii osoo jiraadhe jara hundaayyuu bakka tokkotti qabeetin xaxaa የለም. Doktoriidha. Sii galee? Kanuma. Rabbi nagaa haa buusu. Beerri koomentii adeemtanii itti muddi goota koo minaamin jettanii ijoollee wal hin ficcisiisina. Isinitti himaara. Bu'aan isin koomentii adeemtanii yoraa jirtan eegasii namni wal fixaa jettan, namni du'e jettanii boottan. Kan wal ajjeeftan malee jedhee booyullee isin warra koomentiiti. Kan yoo namni du'e booyullee warra koomentiiti. Kanaaf rakkoon jiru ammoo warri koomentii. Akka namni wal tumullee isinu ka godhu. Gizee namni wal tumullee ka booyu isinu. Nuti gaafrallee waltumaan jenneen yarra gaafra nu waltumee wal gudeellee booyaan jirru bar. Yaw yoom kono as. Gaafrallee waltumaan jenne har'allee hin boonne jechuudha. ለምን ይሆናል? Maaliif taya meeki? Maaliif taya? Kanuma. Wallahi. Nama ajaa'ibdanii kan. Firii abdii cululee jetti. Search godhii dhaqii dhaggeeffadhu, deemi tap tap godhe. Deemi tap tap godhe. Araara. Kanaaf namni lafarraa wal xuru wal xaragee xurruq eega jedhee walifattanii araaramurra ammuma tasgabbaa'aa nagaya buusa. Ka ilmi namaa si harkatti miidhame waan itti yaaltu qopheessi, araara buusi. Zaatseet nuti ka jedhaa jirru kan. Kanuma ka jedhaa jirru. Comment jala deemtanii dhiyyina, yoo dhuguma gootummaan isinitti dhaqame deemaatiin hin gumaa baafadhaa. Warri isinirraa namni miidhame. Ka wallollee, ka arsillee deema wal cafaa cafaa, mee akka asliin miidhamuu laaltan. Deema hundi keessa. Ka arsiitti ka wallollee deema wal cafaa cafaa. Chaayinaadha. Ana Arsiis miti, Walloos miti, Oromoos miti. Ana jettan amma ganda gandaan gayyaatanii gandi guutuu walitti yaa dibbin wal godha. Waliin irraa hidhatu tokko hin jiru jechuudha. Manam babakku. Hin deeggaru garuu waan lola. Arsiif Walloo ta biyya jirtu illee walitti gayyaatee lafarraa xurruq wal goote tokkocha isiin deeggaru. የሚታመጡት ነገር አለ አልፈልግም። Tokko isin lamaan anaaf tokko, bakka kun ijjannoo kiyya. Abbaan fedhe abbama fedhe አልደግፍም፣ አልተመቸኝም። Amma isin ta'e yoo feetan araarama, yoo feetan wal fixa. ስትፈልጉ ታረቁ፣ ስትፈልጉ አትታረቁ። አስሊ ምንም አያገባው። Malee onnoo miti, gaarii miti jecha waa onnoo jechuun. Osoo araaramtanii, osoo miskiina gaara keessatti wal dararu kana nagaa buuftanii bareeda natti ta'u. Guyyaa 3 eengadda eelgadda kana isin kadhataa ture diddan, maal gore, maal isinii godhu kanarra ragaxa. Amma yoo ragaxe mee maali bu'aan isaa? Bu'aan isaa maa inni? Amma ana osoo gadi bu'ee yookiin ijoollee Arsii arrabse yookiin ijoollee Walloo arrabse, mee ijoollee Walloo tana dibbiin godhee osoo arrabse maal inni bu'aan? Ishi mee jira jettee sodaattu nam jette kan bar Kaayiroo jira, bar Kaayiroo jira. Dhalataan Walloo asuu yoo jiru, yoo jiraate nama afur, nama shani shani. Asitti namni waan godhu tokko hin jiru. Kaayiroo keessatti kumnu miliyoonni yoo jiraate, Kaayiroo keessatti namni harkaan nama tokko hin jiru. Nama nama arrabsee, ganda namaa arrabsee yookiin Kingi Ahmadi makana yoo arrabse wanni irraa isinii bu'u jira? As jala amma nama 800,000 kana keessa obboleessi yookiin haati gurbaa muka hudduu waraaname yoo jiraatte wanni isii bu'u jira? Hin jira. Faayidaan fi faayidaa fi faayidaa faayidaa fi faayidaa maa fi faayidaa manguddoon jaarsummaan hin jiru. Akkasi bakka kun warri sammuu qabu hin jiru, hin jiru. Nama arrabsuun faayidaa takka hin qabu. Malu kalee warra muqiimatti kaane gabbayanii balaaleffatanii sanilleen araaramuu didde, ijoolleen adda addaafatu didde. Asli maal isinii godhu? Nama du'e jaarsummaan teennu jedhan, nama 15,000 irratti akka mucaan hin du'in isinii fide, maal isinii godhu mee nama? Ammallee namni dhabame yoo jiraate, ka Wallollee ka Arsiitirrallee isinii fiduu danda'a. Nagaya ሰላም ነው። Gaafa doktora taatu ሰላም ነው የምታውጀው። ከዶክተር የሚጠበቀው ይሄ ነው። ሰላም ብቻ ማውረድ ነው። በሽተኛ ያሉ amma ka Arsillee ka miidhame, ka Wallollee ka miidhame mana yaalaa kiyya yoo dhufe hin yaala. Kan du'e rahmata kadha, አለቀ. Kun wasitti maran kanan anuma amanii fudhu. Wanni ati as jalatti comment jalatti daarafite miira keessa nagalchitee isiniin ganda namaan arrabsiisu yookiin Arsii yookiin Walloo na arrabsiisu tokko hin jiru. Wallahi ka Wallootirraa ka caccabe, ka rasaasni huddutti rakkate, albeen huddutti rakkate yoo jiraate mana yaalaa kiyya fida. Ka Arsiitirrallee ka rasaasni matatti rakkate, huddutti rakkate, garatti rakkate yoo jiraate mana ka yaalaa kiyya fida, bilaash. Ka Jimmallee akkasuma. Wallollee akkasuma, ka Harargellee akkasuma. Kutaa Oromiyaa 11 bashitanyaa keessan na bira fiddanii isin yaaluu danda'a. Alaa balazzaa an Chaayinadha. An Chaayinadha. Akkam isinii godhame? Chaayinadha. Harargerra lolamoo, Arsirra lolamoo, Wallurra lolamoo, Jimmarra lolamoo, Wallaggarra lolamoo, Shawarra lolamoo, Baaleerra lolamoo, Guji moo Boorana lola? An Chaayina. Afaan Oromoon beeytanii? Afaan keessan baradhe malee ani Chaayinadha. Amani kanuma. Amantu amani, amanuu baattu hundi kee mataan dhaabbatta. I am Black China. I love you. Ummata dhama'aa ofii wal nyaatu kana. Isin ummata dhama'aa kana isin jaaladha malee waa takka walitti hin qabu. Afaan keessan qofa baradhe. Ishii understand gootanii? Are you understand me, my people? Copy link iyyuun goone isin egaa mala ummata sammuu gisee an araarama jedhu maa diddan? Guyyaa 3 dura maaliif diddan? Dheengadda maa diddan? Eelgaddaa tarte maa diddan? Kalee maa diddan? Leesh osoo wanni kun hundi hin dhufin araara isin kadhataan turre, osoo wallaala wal hin xaragin, balaan kun hundi osoo hin dhufin jechuu isin kadhataa ture, hin diddan. Ganaa wallaalan kun yoo ammallee gamaa gamanaa hayzoo gidaloo filaxoo jechuu hin dhiifne, wallaahi ganaa ijoolleen Sahaaraa keessatti qaltee lafarraa wal fixxi, na amana. Warri amma duuba teettanii balow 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 jettan kun ganaa miskiinni kun lafarraa xaragee wal fixa. Ganaa lafarraa wal fixa. Mahaayyimiidha ijoolleen. Ummanni kun jaldeessaaf re'ee Arabaa wajjiin oola. Namni re'ee fi jaldeessa wajjiin oolu akkuma jaldeessaaf re'eetti yaada. Ganaa lafarraa wal xaraga horii arruuza quufe. Addaan dhaaba. Isinitti himara. Wallahi addaan dhaaba. Dhugaan jiru kana fudhu, silaa dhugaan sitti hadhaaya. Amma jalatti beekumsa fakkaata, gootummaa fakkaata. Wallaalatu akkana godha gamaa gamanallee, tagamalee tagamanallee. Beekan akkanan godhu. Beekan abukaatoo gandaa ta'ee osoo daardimbarii walitti hin dhiibne namni tokko. Daar irratti osoo wal hin lolle, jaarti irratti wal hin lolle, jaalarra irratti wal hin lolle, qabeenya irratti wal hin lolle. Mee maal irratti wal lolan? Eshi. Eega jarri kun goota taate. Goonni bar biyyaaf lola. Biyyoo irratti wal lola. Jaarti irratti wal lola bar. Dubartii irratti yoo wal lolan, okay. Qabeenya irratti yoo wal lolan, okay. Biyya irratti yoo wal lolan, okay. የሀገር ለሐዋሊዊልነት jedhan bada. የሀገር maalinnati isa irratti yoo wal lolan, okay. Mee amma maa irratti wal lola jettan ijoolleen Suudii kun? ይሄ مافي mok مافي kulluu Suud Arabiyaa ummanni kun maafi afaan Arabaatiin dubbadhee ficcisiisuu badaaf ijoollee sana guutuu isii isin xaraysiisu. Wallaahi aga madaamii aga qimamii mana madaamiin baastu akka Arabni ofirraa isin yaabtu isin gora. Xaragaggaa yoo dhaabattan addaan dhaabadha. Ina an asirra jira. An gaafa lole lola maanaa qabu, kullu majhuulun, kullu kaddaamatun, kullu taatil kafiil wallaa balrar kafiil walaa badaw walaa qariyaa akka guutuun keessan nazzafamtanii biyyatti galtan irratti hojjedhan yoo hojjedhallee. Kana saayidii qabadhee Arsiin na jalaa miidhamee, Wolloon na jalaa miidhamee osoo hin taane, yoo asli nutti gadi bayyeedhan, kullu kafiilun wa majhuulun, kullu banaatun, kullu shaqqaalal wa kaddaama akka isin xaragamtanii biyya galtan ina afaan Arabaa kanuma. Aamilul ganam wala aamilul ebel wala aamilul mazra'a kullu dayyuusiin jedhee sirratti hojjannaan viidiyoo isin mukaan wal gootan kana akkana godhee finnaan sii dhumatteerti. Afaan Arabaa kanuma. Habiibi. Aslii taatu faranjiin biyya meeqarraa hordofa, kuno as gassirra teettee garaa isin gubaa turte. Akka feemazii bira nama xiqqoo xiqqoo hambisuun isin fakkaatina. Wallaahi. Gaafa qabaan isin galchuu didan sana hin agarre. Hin agarre. Gaafa isin galchuu didan sana. Baabaa sheerri adeessa jira. Afarsoon dhufe. Afarsoon dhufe, Kingi Ahmadiin fida. Addaan dhaabna hayyee. Kottu afarsoo. Ki afarsoo fi Kingi Ahmadiin yoo walitti finne wal gadhiisaa uummanni. Kingi Ahmad ergadhu as jala jiraat. Salaamu alaikum, doktor. Aboo, haadha keetitti mi'a sana itti kalee ka isaanii dhoysee ka walloo qofa fidee kalee itti booyanii asirra. Eessa badde? Abboon ni jira, wallaahi, doktora kiyya galata.